Ayye network itu nurakisa ifama gafacha nagama nun jeda kesan nagama nun jeda sumaran nagama diro aye harra baka turban sadif walittifufudan waan irratti dubbachaa as geenye ni yaadattani harra ganamaa asumarra ergaa isinii kaa'ee tan jira waan irratti xiyyeeffannu har'aa jechuudha. Harra ka xiyyeeffannu bakkuma torban dabre dhaabni irraa kahuutiin taati jechuudha. Akkuma walitti aansuutiin torbee sadii dubbadhe oguma Oromoo ibsuutiin kaane jechuudha. Adeemsa seenaa keessatti hawaasni kamuu waan keessa dabruu qabaa muuxannoo jiruu jireenyaa isaa jechuudha. Hawaasni aadaa barreessuuf dubbisuu qabus kan hin qabnes akkaataa itti agartee haala jiruu jireenya isaa hamtuu hamoo jajjabduu haa ta'u waan gaarii akka itti muuxannoo isaa kana ibsatuu fi dhaloota agartee dhufaa darbaatiif ol kaa'uu qabaa jechuudha. Kanaaf haala agartee sabi keenyaa baroota dheeraa waggaa 150 ol waan gahu waan keessa agartee darbee fi waan keessa jiru kana ogumaan akkamittiin akka dandamachuu danda'e social resilience mechanismii jedhani mala dandamannaa isaa rakkoo agartee adda addaa yeroo adda addaa sirna dhufaa darbaa keessa jechuudha. Isa kana akkamittiin akka irra aanee as gahee fi sani ammoo akkamittiin dhaloota dhaalchisuu dandeenyaa waan jedhu. Kanaaf ogumatti cichuun gamuma agartee oguma qabnuutiin yaada agartee muuxannoo walii qoonna jechuudhaan antummaamaan ho'inuma qabnuun jechaadha. Kanaaf nu caqasaayii yaadallee qabdan kun yoo jabaate kun yoo akkanaan sirratillee nuun jedhaa jechuudha. Amma har'a waan dubbannu waa lama yoo yeroo qabaanne waa sadi. Haa ta'uuti ammoo mata dureen keenya kan har'a irratti dubbannu oguma Oromoo akka dilbii aadaatti yookaan ammoo cultural capital waan jennuu kanaa jechuudha. Achi keessatti sirna dhufaa darbaa kana keessa agartee Oromoon waan taate waan godhee fi waan tahe akkaataa itti yaadatu social memory yookaan ammoo cultural memory waan jedhanii kana waan ittiin yaadatu taatee seenaa tokko kana social memory inni lammataa oguma akka dilbii aadaatti cultural capital waan jedhu. Kabroon yaadrime bara jedhu time concept aadaa duudhaa falaasama Oromoo keessatti jechuudha. Kaduraa waan agartee adeemsa seenaa keessaa muuxannoo jiruu jireenya isaa waan argateef waan dhabee waan Oromoon ittiin yaadatu social memory isaa kana akkaataa itti ogumaan agartee galmeessee dhalootaaf ol kaa'u san irraa fakkeenya 1-2 walii jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf bara agartee jaarraa 19ffaa keessa sirna bulchiinsa haarawaa fi durinjirree waan taate waan aadaa fi ilaalcha Oromoo waliin wal liitu yoo itti dhuftu ammoo ijibbaatee falmee ijibbaatee ammoo yoo naannoo Finfinnee kana uummanni gullallee galaan fi kabroon agartee yakkaan gadi ba'an dhiibamanii waan jedhaniin isinii himaa
social memory yokammo yadanno taate seena ke setti akata itti umman nagarte waagal messe hawasa folkao ammo wan taate san akaitti qeeku jechu innito kokhana fakkenya maljen entotto rabahani caffe ilalun hafe finfinne longe sani horo obasun hafe urufa bombi ratti jabbile yasun hafe oddo daratti ratti ya ingullalle hafe kora daka arara jarsummata un hafe gafarsatti dabrani quran capsachun hafe barajarri dufani lonkenya sinumani baramashashan dufe birmadumman ni hafe jeda kun afe tok afe kun afe senati is a historical song wannikun kata ta jara ku salgaffa wala kesa lamfo jara ku salgaffa kesa ku sadde sadde tamota kesa wantate oromo nanno kana nanno finfinne ture qabate ture karra agarte shanan kana giddu karra qriti karra qalitti karra alo karra qore karra meti kana giddu ammo karra kana gafarsa kana akata itti agarte jireyny sa jiru isa itti e gesa ture yodi bamehbo ammo lafa agarte al akakle ababile sa yodabu akata kanan afe kanani tu galme se dabre hodi kuni social memory wanjeno kamo cultural memory wanjeno wa mutanno walo kanagarte gosa abalu gabalu kabalu to jenne son tane wan gore sena yoka sena gore micro history kajennu kan ummata nanno finfinne kana kanani tu yadanna jechu kun micro history katate yoka mo sena gore katate kagosa tokko yoka lama kannanno kanatu macro history yoka mo grand narrative katate agarte thate oromo mudette barota sana baramelik jechu akkasitti nitu alota dalchisan jechu wa micro history thate wa thate mutanno gosa tokko yoka mo gosa lama sadi afur nanno tokko tu thate walo mutanno walo khasabicha sabakana guddo macro history yokamo sena goro kajen walin walqabata jechuda social memory kan amma afe sana yola le kese de bine afe kuraja sarara kuraja jechu into torra bahani caffe ilalun hafe jera caffe kunkuno caffe ararati kanano kilo jahata jechu urufa bombi rat jabile yasun hafe jena maqale ge drama nagarte kan jam meda amma tahe kana kana jechu oddo dalatti ratti ya ingullalle hafe jeda kan garananno kilo afrika na jechu kora daka arara jarsumma taun hafe jeda gara fit barri kuno gara mana motumma kuno tullu heto ka jennu kana jechu drangade finfinne hora finfinne gabbu an san jechu finfinne longe sani hora basuna isan kun hundumtu aga tora kud afrika sarara kud afrika gawo kafe kana garjal qaba maqale agarte nanno finfinne kana maqale agarte bakke won ulfo fi bakke won sena oromo ka agarte itti dur irtae ka waldabe ararsu kora daka arara ka jedu kana aga nanno sun agarte aga kuno wagota kurnan dabran kanat daka arara qabale jeda nanno sun bakka agarte yero dur university turre bakka nanno mananya taatu jira ture aka arara maqaje dun kan be kamu jechu nanno kuno ma fit barri police garage kajiru garar rasan sararri kur arfafu karu arfanu kan afe kana garajal jalqaba jiran marti isani maqale bakke won irdebitin mugafamani sannu yarechisa social memory collective memory kajennu wan agarte seeda thate sena kanittin ummanni kun yadatu sena gore isa kesetu wangalmai bakke won sena kana enyutu maljeda mature wanjennu afen kun fakenya tokko jechu kun tokko sararri garaduma ka barajerri dufani jeda bara wanjeru oromon akata itti yadatu qaba ilalcha oromo kesetti yadrimen barajedu needs to be redefined sun len ipsamu qaba yoka ammo operationalize gochu conceptualize gochu yadrimesu barbada jechu barajeda barajerri dufani jeda lon kenyalen umani jeda
bara jarri dhufani loon keenya sin dhumani bara mashashaan dhufe birmadummaan ni hafe jedha bara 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 jedha bara kana baay'ee iddoo guddaa qaba falaasama oromoo keessatti inni kun fakkeenyaa fi barri gufuudha dhaqaa gala nama dhoofti jedha mammaaksaa fi waan kana fafakkaatu waan adda addaatiin akkaataa agartee taate bara tokko keessa sirna dhufaata biraa keessa waan taate kan akkasiin galmeessa barri gufuudha dhaqaa gala nama dhoofti jedha barri gooba saree nama gooti jedha bara eegaan mana eega jette sareen jedha bara jedha isa kanaaf fakkeenyaaf hafee lammaffaatiin ilaaluu dandeenya akka fakkeenyaatti maal jedha eegan dhaladheen teenye iddoo garaa koo hin geenye yaa waaqayyo maal laata yoom maal godhe naanaata tulluu maaliin naanna'ee cubbuu maaliin naan ba'e yaa warra keenya qaataa isin maal gootan laata mukarbaa duufte taane kan abbaan arge yaabu ilma abbaa guyyee taane kan abbaan arge dhaanu akkam taane akkas taane raafuu fallaanaan haane dur abbaa fardaan lollaa har'a lafoo baqannaa jiruun gaduma gadii jedha kun waan mansira isiniin jedhe kan waan agartee yeroo dabree bara agartee sirna dabree qofa osoo hin taane waan bara ta'e waan barana taatee fi waan keessa jirru ammoo fuuldurri maal waan jedhu waan ittiin agartee kaasuudha jechuudha qeequudha jechuudha social critique tokkoffaa ofiisaatiin akka nam tokkootti agartee waan muuxannoo isaa jiruu jireenya agartee itti hammaachuu itti dabu utuu jooruu utuu jawwaruu utuu dhadhabuu bakka yaade hanqachuu isaa gahuu dhabuu isaa itti kaasa eega na dhadheen teenye lafa garaa koo hin geenye jedha akka nam tokkoottis ammoo yaa warra keenya qaataa isin maal ooltan laata jedha maal cubbamtan laata maal maqxan laata jedha jechuudha. Waan yaadee jawwaree jooree agartee dhadhabee miira abdii kutannaatiin illee yoo ta'uudhaa baate maaltu tahe laata of gaafachuu ammoo wal gaafachuu jechuudha. Gaaffiin kun gaaffii retorikal ta'ee miti gaafachuumaaf gaafata osoo hin taane gaaffii bu'uuraati gaaffii hojiiti maaltu tahuu qaba akka jechuu inni kun. Bara keessa bara hamtuu agartee dhufaa darbaa keessa muuxannoo jirurra dhufaa darbaa ammoo homaa yoo fooyyeen dhibu goomuu yeroo didu wayyoomuu yeroo dadhabu afee dhaanitu gooroo adda addaatiin geerarsa haa ta'u mammaaksa haa ta'u yookaan immoo himte naaratiivii garaagaraatiin waan taate dhufaa bara baroota keessa waan taate akkasittiin wal yaadachiisa akkasittiin qeeqa jechuudha. Fakkeenyi biroon kan jaarsoo waaqooti waan sooshaal meemorii jennee yaadannoo ittiin yaadachuu taate seenaa ittiin yaadachuu fi ammoo waan kollektiiv meemorii yaadannoo walootii fi bara dhufaa darbaa keessa bara taayim waan jedhu kan akkaataa itti qeeqan jechuu fi jaarsoo waaqoo waan jedhu Oromoo obboleeyyan tiyyaa jedha. Hallaattii wal nyaachisuu isin hagarraa hin lakkifne kanum dhufunnu yaabbataanu gabrummaan gannu niifne haga harree harreen korteellee lukaan ofirraa hin niinne haga laafaa jabaan buusee jalum ciifnee hin ciniinne jedha jaarsoo waaqoo kana fakkeenya yeroo hedduu konnan kaasu tokko kana waan agartee jaarsoo waaqoo bara 1991 keessa akka lakkoofsa faranjiitti 1983 keessa jechuudha. Sirni wayyaanee agartee sirna dargii san buqqisee yeroo taayitaa qabachuuf dhufu Oromoo isin hoo opiidiyoo jettanii onak jettanii maarree jettanii tolqoqqoodanii wal haatanii wal loltanii ammoo isin haga har'aa jedha hanga har'aa jechuun bara dhufaa dabraa keessa agartee adeemsa seenaa keessatti wal qoqqooduutiin akkasittiin ammammoo sirni haaraan sitti dhufaa jiraati waraabessi guyyaa sitti dhufaa jiraati malli maal fuuldurri maalii. Walitti deebitanii rakkoon yoo jiraatte wal dhabdeen yoo jiraatte mariidhaan buufattanii maaliif diina isinitti dhufaa jiru haaraa turan dhaabbanne waan jiru jechuudha. Oromoo obboleeyyan tiyyaa isin haga har'aa hallaattii wal nyaachisuu hin lakkifne jedha.
hagar rajed. Bara agar tesna dufa dabra kesa hagar rajed ajechu. Bara akatani ti bara kebu ajechu. Yom nu dabra jed ajechu. Oromo isinu akasi tokumano injirtu huldurri mali jed ajechu. Oromo buleyentia sinagarra allati ol nyachisu ilakifne. Kanum dufunu yabata nugabrumanga nunifne. Agaharri arren kortelle lukano firrahin ninne. Agalafa jawambu sejalum chivne inchininne. Fulduri mal nunjela. Walamman walink amnetu de majerra hod. Toko akata itti oromon mutano walo sinadufa dabra kesa kabu tate sena. Akka itti galme sufit alotaf olkaw. Social memory, cultural memory. Adana garte gu ogummi. Dilbi adata usati fakkeny tak. Kalamata akka itti oromoon ammoo taatee agartee baroota keessa adeemsa seenaa keessa qeequu fi dhalootaaf ol kaa'uu jechuudha. Kana afeewwan jiran fakkeenya tokko lama jechuudhaan fudhachuudhaan ilaalaa jirraa hoodha. Inni biroon waan sirna keessa jiru kabaraa qofa miti ammoo kabaranaa qofa miti ka fuuldura akeekuuti. Ka fuuldura akeekuu keessatti maal jiran isiniin jedhe. Ka fuuldura akeekuu keessatti yookaan ammoo gaaffii waan itti taatu maal jedhan jedhe. Dura abbaa fardaan lollaa har'a lafoo baqannaa jiruun gaduma gadii jedha. Dur har'a boru jedha jechuudha. Dur the glorious past waan agartee onnachiisaa waan nama boonsu saba guddaa akkana seenaa qabu akkanaa ta'uu isaa dura abbaa fardaan lollaa. Kavalerii agartee farda meeqaan maal godhee ofirraa lolee diina ofirraa dhoowwee roorroo ofirraa dhoowwee akkas turre har'a ammoo lafoo baqannaa jechuun miilaan kayaatu ka sodaatamuu hin malle sabi guddaan hammas gahu bicuutiin cabnee akkana taane fuuldurri.